Hukmiin nashiidaa maali ka jedhamu, Imaamu Shaafi'ii rahimahullah, annashiidatu kannafri fahasanuhu hasanun wa qabiihuhu qabiih. Imaamu Shaafi'ii rahimahullah, akkuma haasaha caaditi, yoo wanna gaarii uf keessaa qabaatte gaarima, waan badaa uf keessaa qabaattu badamaa. Haa nashiidan aqiidaa islaamaatirratti, akhlaaqa irratti, ilmi irratti, abbaa kabaju irratti, haadha kabaju irratti, dhugaa dubbatu irratti, arjoomu irratti, makaarim al akhlaaq, amala gaari irratti yoo qixxifte gaari. Laakiin nashiidan nashiidaa islaamaa ta'uuf gara shuruuxa afurii guuttatuu qabdi. Nashiidan nashiidaa islaamaa ta'uuf shuruuxa afur guuttatuu qabdi. Tokkoffaan shuruunni isii an tashtamila ala al-aqiidati al-islaamiyyati wa ala makaarimi al-akhlaaq. Aqiidan islaamaatirratti qixxisuu qabdi. Fi muhaarabati ash-shirki wal-bidac wa haadhihi awwalu da'watin awwalu da'wati al-anbiyaa'i wal-mursaliin wa ayyu mashruu'in wa ayyu da'watin wa ayyu nashiidatin laa tashtamilu ala al-aqiidati al-islaamiyyati wa makaarimi al-akhlaaqi faltadhhab ila al-jahiim. Na'am. Nashiidan maan feete waa'ee tawhiidaa ka of keessaa hin qabne, waa'ee shirkiin loluu of keessaa hin qabne, waa'een bid'aan loluu of keessaa hin qabne, waa'ee amala gaaritti, arjummatti, jaalalatti, rahmatatti, tolatti, gaaritti ka nama waamne gara jahannam haa deemtu, dunyattuu aakhiraa dhiisatii. Kanaafuu tokkoffaan aqiidan kanarra qixxisuu qabdi. Ka lammaffaa, aqiidan an tushakkala lijaanun cilmiyyatun min kibaari alculamaa'i fatuharraru wa tunaqqahu wa tunazzamu wa tuhazzab. Nashiidan nashiidaa tahuuf koreen ulamaa'aa qindeeffamee, gulaaltonni ulamaa'a gugurdarra fidamee, aqiidaa tuuyxi, makaarima akhlaaqaa tuuyxi, aadaa keenna babbareedaa tuuyxi, safuu teenna tuuyxi, maal eeggatti jedhamee koreen ulamaa'a fi hayyoota irraa ijaaramee gulaalamuu qabdu odoo hawaasaf hin bahin. Yoo akkanaan ka gulaalamtu taate qulqulloofte dhufti. Ka lammataati. Ka sadaffaa, nashiidan tun sagalee jamaa'aatiin tahuu dhabuu, sagalee dhuunfaa nama tokkoon. Yoo jama'aan tahe, ayyu adhkaarin mashruu'iyya bisawtin jamaa'iyyatin fahiya bid'a. Odoo rabbanaa aatinaa fiddunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaabannaar jenne sagalee guutuun bid'aadha. Nashiidan sagalee hedduun tahuu dhabuu. Sagalee hedduun tahuu dhabuu.